Sirba kee sadi obsa jedhu irratti keessumaa taatee amma tibbanaa ta'ee kanneen akka Jawaar Mohammad faa, Baqqalaa Garbaa faa hidhaadha hiikamuudhaan wal qabateen miidiyaa hawaasummaa irratti akkaan qoodamaa, miirri ati duraan qabduu fi kan gidduu kana sirratti uumame wanti addaa jira, garaagarummaa qaba. Miirri isaa tokko miti. Sun gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti, inni amma jiru immoo akka nama duulee mirgaan galeetii jechuudha. Maaliif, paartii dhumtii yookiin yoo isaanis sagalee ummata, sagalee dhukkamameeti yookiin sagalee nama sagaleen dhukkamameetii jechuudha. Weellisummaa jechuun. Sanaaf immoo wanti sagaleessite sun birmannaa argatee yookiin dhageettii argatee wanti barbaaddu sun ta'uu caalaa maaltu nama gammachiisa? Miirri isaa tokko miti. Walleen kilippiidhaan dabaalamee hojjetame kuni qulqullinaanis haa ta'uu qabiyyee walalootiin walleewwan kanaan dura afaan Oromootiin hojjetamanii wal bira gaafa qabamu jabina qaba. Namoota biratti illee akka gaariitti ilaalameera, fudhatama guddaa argateera. Akkasittiin bareechitee uummataaf dhiyeessuudhaaf ifaajii akkamii keessa dabarte meeti, mee process yookiin adeemsa keessa dabarte waan kana dhiyeessuudhaaf? Wanti isaa baay'ee ifaajii qaba. Silas waa tokko uummanni bal'aan kun akka itti gammadu gochuudhaaf wanti ittiin ifaajame nama hin gammachiisu. Asumaan dhaabbata Vision Entertainmentii galateeffachuun barbaada. Jalqaba amma dhumaatti kan na faana turan isaanii, kan produce godhan isaanii. Itti aansee daayirektara cimaa Leencoo Fiqiruu isa story kana ka barreesse. Storyn kun ni jaalannee irratti mari'annee bineen geesse booda akkaataatti unka walaloo ergaa uummataa darbuu barbaadee kana viidiyootti geeddarree uummataan geenyu kanarratti si'a baay'ee gaggaragalchinee ilaallee, diigaa ijaaraa ilaallee, sana booda immoo settingiin isaa iddoo sadii, Adaamaa, Finfinnee fi tabba Sabbataa Cuucaa jala kana kan dalagame. Achi keessatti fardi sun kiraadhaan Finfinneen akka reeffamee Isuzuudhaan iddoo sadanitti nu argame, humni namaa jira. Yerichi isaa immoo xinnoo roobni amma akkanatti hin qorredha. Wantumti adeemsa keessa magaan biyya jirannu kana keessatti si qunnamuu danda'u qormaana xixiqqoon turanii, sana galata rabbiitii salphumatti tarreerra. Ergaan sirbicha, mata dureen sirba kanaa, mata dureen wallee kanaa sadi obsa jedha. Maal jechuudha? Eenyuu fi ergaansaa? Sadi gaa waa baay'ee wajjin wal qabata. Fakkeenyaaf sumsumoo fudhatte, sadii tokko keessaa yoo dhiftee balanceiin godhuun jiga jechuudha wanta irra keessu. Of eeggannoodhaaf, of eeggannoon sadii, gorsi sadii kanaan gadi namummaadhaa baafta jechuudha. Fakkeenyaaf saditti himtaa, sadii isa gorsita. Of eeggannoo sadii kennita ilma namaa tokko. Sanaa oloo darbee waan hamaatti tarkaanfiin kee kan gorsaa fi of eeggannoodhaa olii ta'a jechuudha. Hammeenyatti deemta yookiin illoltaa yookiin ofirraa facciftaa yookiin hitaa yookiin waa tokko goota jechuudha. Itoo namummaadhaan bahin obsi sadin darbuu, lama obsine, sadi obsine fiixeerra jirraa yaada jedhu dabarsuuf achi keessatti. Sanaaf immoo waan darbe, waan fakkeenyaaf akka jiruuf jireenya uummata keenyatti gaafa sitti immoo uummanni keenya waan gaafa sadii ol obsee dadhabee, aga sadiitti obsee afuraffaa fi shanaffaa keessa seenu sirna siyaasa darbirraa yaadachuun hin danda'amaa, waan futtaafatu tokko, waan dho'e tokko ta'a yaada jedhu dabarsuuf. Keessumaa amma tibba kana sirba keetti akka waan mata dureen isaa bulloo ta'eetti bulloo jedhanii mata dureedhuma sirbichaa godhaniiru. Kana irratti maal yaadi kee maalime? Dhugaasitti himuuf gaafa istiidiyoo keessa osoo sirbi kun hin bahin namni akka bulloo jechuu ni danda'u tilmaameen ture. Garuu karaa lamaan ergaa dabarfanna jenneeti. Main pointiin sirbichaas waa'ee bullooti. Issueun akka uummataatti tures waa'ee bullooti. Qilleensis, furri keenyas, lafti sadiinis dachee Oromiyaa keessatti yeroo sana waa'eedhuma bullooti wanti qalbiin uummata keenyaa rarra'ee hafaa ka ture. Akka sana jechuu danda'u nan beeka, garuu itti yaadeen sadi obsaan kun immoo ergaan ani waa'ee bullootiin wal qabatee dabarsuu barbaadeedha jechuudha. Kanattiin sadi obsaa achirra kaa'e. Maaliif, falaasabichas mannichi waan beekuuf, qaamni itti himamus qaamni himus waan beekuuf. Karaa sana ergaa koo dabarfachuu barbaade tadhanii mata duree godhee jechuudha. Bulloon eenyu yookiin immoo maali? Bulloon beekamaadha. Farda. Farda jechuun immoo akka Oromootti Oromoon ofitti aansee farda jaalata yookiin namatti aansee farda jaalata. Farda sababni jaallatuufis tokkoffaa wanta iddoo inni barbaadu isa qaqqabsiisuu fi wanta gaafa diinni itti dhufe isaan ofirraa qoluuf, waan qaqqabsiisee waraanuuf, waan fuuldura deemuuf farda kana ka jaalatuuf jechuudha. Fakkoofni farda kanaas akkuma uummanni irratti walii galee, fakkeenyaaf uummanni fuudheetii waan sana bulloodhaan Jawaariin fakkoonfateera jechuudha. Kana jechuun wanti walaloon weellisaan tokko barreessu yookiin walaleessaan tokko barreessu hiikni inni qabaatu dubbii qoolaas ta'ee iccitiidhaanis yoo barraa'e, daangaa yeroo itti sirbi sun bahee fi daangaa hawaasni yeroo sana keessa jiru keessatti kan inni hiika argatu. Achi keessatti daangaa itti hiika argata. Sanaaf immoo uummanni kiyya sirriitti waan keessa koo argate natti fakkaata. Sana gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechuudha. Fakkeenyaaf Bulloon hidhamtoota Bulloo baay'ee bakka bu'eeti kan inni sirbame jechuudha. Sanaaf immoo bulloota keessaa immoo bulloon irra jaalatamu caalatti fiigu jiraachuu maluu danda'a, kan uummanni achi keessaa addatti jaallachuu danda'u jechuudha. Isaaf immoo uummanni bakka buufatee ofii isaatiif gaafa Jawaariin fakkeessu, toon keessi koo afaan koo baasee isaan ittiin dubbatiin keessa koo hubatanii akkasittiin wal fakkeessuun isaanii immoo uummata waliin jirru, rakkoo isaan keessa jiran rakkoo namni keessa jiru, miidhaan isaan keessa jiran miidhaan keessa jiru, itoo walitti hin dubbatinuu qalbiin keenya, hafuurri keenya walitti dubbate akkanatti beekuun hin danda'amaa jechuudha, sirriidha. Asuma irratti amma kan farda bulloo fayyadamte, farda adii fayyadamte kilippii kee irratti. Fardi sun garuu Bulloon jedhamu jedhanii namoonni gara jalqaba yeroo kilippiin sun gadi dhiifame yaada kaasaa turanii, kanarratti maal jettaati? Dhugaadha. Namni yaada sana kaasuusaa quban qaba ture. Uummanni yaada sana kaasuusaa sun dogoggora miti. Dhuguma Bulloon farda diimaa addarraa adii qabu ta'uu yoo isaan bareechee beekaa. Director Leencoo Fiqirus bareechee beekaa. Keessattuu ani mucaa Tuulamaati, farda jalatti hin guddadhe. Fandiidhaan taphachaa guddadhe waan ta'eef wanti sana goonee fi Bulloon hidhaa jira. Kan hin barbaadaa jiru, kan hin dubbachaa jiru waa'ee Bullooti. Waa'ee farda qobaa kaachaa jiruu fi silaa fardi qobaan kaatu fardatu qobaa kaachaa jira. Kanaaf immoo fardi sababni qobaa kaateef maali? Bullootu seermalee hidhamee jechuudha. Kanaafuu farda adii qobaa kaatu sana agarsiisa. Fardi adii sun karaa biraatiin immoo fakkeenya nagaati. Akka falaasama addunyaatti adiin Oromoodhaaf gammachuudhaan bakka bu'uu baatus, adiin akka addunyaatti immoo hawaasni baay'een kan irratti walii galu adiin mallattoo nageenyaati. Kanaafuu fardi kun Bulloo bakka bu'ee, farda bakka bu'ee mallattoo nagaa adeem duula nagaarra farda jiru ta'uu hubachiisuuf achi keessatti. Maaliif sirbichi waa'ee Bullooti kan dubbatu. Bulloon garmaamu tola maa mana hidhaa ola gaafan jedhu, Bulloodhaan gulufaa maa mana hidhaa ola jechuu waan hin dandeenyeef kun eessatti viidiyoo keessatti daanga'ee jechuudha. Kanaafuu waa'ee Bulloon hidhamuun dubbachaa jira waan ta'eef, baay'ee fiigee wayyaa garmaamu tola, wanti aad malee ta'eera, wanti seer malee ta'aa jira jechaan jira. Kanaafuu adii silaa wajjin kaachuu qabu yookiin Bulloo adii wajjin kaachuu qabu yookiin shaashoo jechuudha, adii jechuun shaashoo Bulloo wajjin kaachuu qabu lamaan bukkeetti qabeetiin sana dubbachuu barbaade. Kilippii kee kana nami baay'ee jaallateera. Itti quufteettaati erga gadi dhiifamee akkaataan itti ilaalame, akkaataan itti jaallatame yuutuubii irratti akkamittiin ilaalteeti? Waaw! Mudannoo kanaan uummata koo galateeffachuun barbaada. Ani sirriitti itti milkaa'eera. Kana jechuun waan tokko wanti hojjattee hawaasni waan sana jaallachuu ga'uu caala wanti milkaa'ina yookiin jaallachuu ibsumtuu hin jiru, beekte. Bareedatti sababatti dalagneef, kaayyoo dalagneef sanaaf galmaan nu ga'eera. Bareechee garaa na ga'eera jechuu barbaade. Kan biraa immoo tibbanuma kilippiidhaan hojjetee gadi dhiisee namni akkaan akka jaallate quban qaba. Sanarratti walaloo akka barreessiteef argeen jira. Walaloo kana barreessuu irratti yeroo baay'ee sirboota baay'ee irratti nan argaa. Sirba hagamiif gumaachite? Kan Taaddalaa kanarraas waan gumaachiteef achumaan nutti miti, walaloowwan haga ammaa barreessite sirbootaaf kan kees ofii barreessitamoo namarraa fudhatte moo kan jedhu, haala walaloo sirbaa itti barreessitu kanarraa muuxannoo kee naaf himi. Hagammaatti hojiiwwan dalaguu 90% walaloo kootii fi yeedaloo kooti. Kan inni namaa kennus walaloo kiyyaa fi yeedaloo kiyyaa. Achi keessaa warreen walaloo fi yeedaloo kennee fi jalqabaa tibilkaanii fakkeenyaaf Dabbaba Addamarraan jalqabee Andu'aalem Gosaaf hin kennee sirbi lama sadan amma qabu keessaa lama kiyya. Sirboonni Magartuun ittiin beekamte yeedaloonis walaloonis kiyya. Namoonni inni baay'ee kennee fi istiidiyoos jijjiiran jiru kan inni amma yaadachuu hin dandeenye kan Taaddalaas walaloon kennee fi yeedaloo isaa Geetishoomutu hojjete. Muuxannoo sana barataa fookularii waan hin tureef isinitti fakkaata. Guddisa maatii ofii fi hawaasa ofii quba qabaa gadi guddachuu keessatti guddachuurraa akka ka'e na fakkaata. Wanti barreessuufis yeedaleessuufis yookiin uummata koos quba qabaadhu kan Taaddalaa walaloo isaan dalagee jechuudha. Akka itti walaloo barreessitu kanneen kanaan dura sirboota afaan Oromoo wajjin gaafa wal bira qabamu fooyyee qaba. Ergaa jabaa kan dabarsanidha. Baay'ee kanneen jaallatamanidha. Kun muuxannoodhuma jireenyaa keessaa dhufe moo barnootaan waan argatteedha moo akkamitti akkas jabeessuu dandeesse? Iccitiin milkaa'ina kee maal? Dura aartiin taayilentii mannoo kennaadha. Of keessa waan barbaadde argattu osoo hin taane dura of keessatti argita. Isatu si keessaa mul'ata. Gaafa kan kennaa ta'u. Kanaaf immoo ijoollummaadhuma kiyyaa kaasee daa'ima waggaa 2 kaasee mallattoo sirba jaallachuu maatiin koo akkan irratti argaa turan natti himaniiru. Anis gaafan of baree kaasee duba muuziqaan jirutti an of argee naannoo kutaa 6, 7 keessa 8 naannoon baradhutti iddoo muuziqaan jijjiiru dhaqee foolii kiraaraa fuudhee olii gajjuuraa kan ture nan beekaa. San booda sababa abbaan koo barnootaaf sirriitti akka hubannoo kennu na godhuuf barumsa koos hin gadhiifne gara yuunivarsiitiitti malee yuunivarsiitii seennaan sitti sittan fufee Jimmaa yuunivarsiitii keessatti aarti kilabii waggaa 6 achi ture keessatti hoogganee bareechee achi keessatti sochii gaarii godheetiin ba'ee irra caala immoo daran akkan bilchaadhuuf yookiin naannoo hojii akkasii bilchaataa akkan hojjedhuuf kan na gargaare barnoota digirii koo lammataa Oromoo Folklore and Literature jedhu baradhee achi keessatti gola hawaasa eenyummaa Oromoo folklorii jechuun qorannoo saayinsii eenyummaa hawaasa tokkooti. Isa gadi qabee waggaa 4 baradhee garuu dura kan Jimmaa Yuunivarsiitii dhaqee Business Administration Information Systemiin ture kan regularii na qaqqabe. Oromoo folklorii kan ammoo halkaniin nin baradhee jechuudha. Halkan waggaa 1 walirra buuseen baradhee ammallee dubbadde rakkoon qabaatu yeroo sana dhokadheen barachaa ture. Guyyaa bara eebbasa Business Administration guyyaa sana barachaan halkan waggaa 1 immoo folklorii barachaa ture. Booda itoo hojiin qabatiin achumaan itti fufee Oromoo Folklore and Literature kana fixee bahee jechuudha. Achi keessatti irra caalaa waa'ee gola hawaasa Oromoo, eenyummaa Oromoo, Oromoon kaleessa eenyu ture, har'a eessa jira, karamittis deemaa jira waan jedhu kana sirriitti seeccaalee baranne folklorii addunyaa kana keessa jiru hunda wajjin wal qabsiisa waan baradheef daramiyyuu kaniin kana booda hojjedhutu caalaa kaniin hagammaa hojjedherra. Ani hin baafne ammaaf sagaleedhuma uummata kootii ta'an dhufe hawaasum koo quba qabaachaa dhufe malee sirbi koo sila wantiin akka barumsatti fudhadhee uummata kiyyaa gumaachuu qilleensaa siyaasa biyyattii ijoo qabatee akka hin bahu nan taasifne. Kana booda immoo albama waan hin dalagaa jiruuf achi keessatti sirriitti bu'aan barnoota folklorii hin mul'ata jedhee yaada. Weellisaa ta'uudhaan alatti amma waan baratte kanaan aartii guddina aadaaf seenaa Oromoo yookiin immoo aartii gama biraa irratti waan hirmaatte qabda. Amma kan yuunivarsiitii Jimmaa sanatti faa hirmaannaan kee akkam ture? Erga baate sirbarraan addatti waan biraa keessatti wantoota aartii guddisan keessatti hirmaatteetta. Fuulduraaf immoo yaada qabda akkam? Ijoollummaa kootii kaasee akkuma isin jedhe naannoo elementariitti waan keessaa dhabamuun qabuun ture. Waltajjiis nan beeksisa ture. Sochii rubbii kana nan dalagaa, diraamaa nan hojjedhaa, haga yuunivarsiitii kana nan socho'aa ture. Yuunivarsiitii booda garuu fuulleedhuma. Walaloo weelluudhaan wal qabatee jiru yeedaloo irratti xiyyeeffadhee jechuudha. Sun imala sababa bu'aa barnoota Oromoo folkloriitiif waan ta'eef, ergamni namni amma keessa jiru baanee mudannoo kanaan Dooktar Darajjee Fufaa, muummee Oromoo folklorii, galateeffachuun barbaada. Sirriitti jechuudha. Ijoollee baay'een carraa akka kotanii hafan malee, manni barnootaa kun mana barnoota qabsoodhaan dhaabatee Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti akka East Afrikaattuu barnoonni hawaasa gosa tokko walitti qabee barsiisu cimina Dooktar Darajjee Fufaatiin, anis bu'aa isaati. Daran kana caala ijoolleen silaa gola hawaasa Oromoo keessatti aartiidhaan eenyummaa Oromoo jiraachisuudhaaf carraa dhabanii hafan jiru. Ammallee hubannoo isaa namni baay'een hin qabu. Kan folklorii kana argite yoo ta'e, amma aadaaf turizimii Oromiyaa keessa jiran hunda irratti nama keemistirii baratee, nama siyaasan adabamneetu achi keessa taa'a. Waggaa tokko Sabbatatti dalageeraanii aadaaf turizimii jalatti qindeessaa gusoo magaalaa Sabbataa ta'ee waggaa tokko hojjedhee, haalli siyaasa yeroo sanaa namni jenneef qabsootti gorree baane. Silaa ijoolleen mana barnoota kanaa bahan hedduu isaanii hawaasa keenya, eenyummaa hawaasa keenyaa tursuu keessatti, kuusuu keessatti tajaajiluu danda'an baay'een carraa dhabanii hafan jiru. Sun immoo hubannoo kaarikulamii, hubannoo barnootni kun hawaasa keessatti faca'uu dhabuutiin. Hagammaatti hojii walleewwan hedduu waan hojjette natti hin fakkaatu. Atis ganaan waan hedduu hojjedha jettee natti himteetta. Hagam hojjettee jirtaa? Kamitti baay'ee milkooftee? Kamiin baay'ee jaallattee? Fuulduraaf hoo amma maalitti jirtaa? Gara fuulduraatti maali karoorri kee ka jedhu gaggabaabsii naa himi. Ammatti sababa hawaasa wajjin, tarkaanfii hawaasaa wajjin qixxee deemuu jaallatta, yookiin milkaa'ee jetta malee, hagammaatti sirboota gadhiisee hundi ana uummata bira na qaqqabaniiru. Uummanni koo Oromoon guddaa galatoomu. Sirbi tokko ka jaalatamu hawaasa sirbituuf sana fi afaan sirbituuf sanaan hawaasa sanaa yoo hawaasa sanaan wal simate, xiinsammuudhaan wal fudhate, sirbi tokko ka jaalatamu. Sanaaf immoo an sana keessaa bahee hin beeku. Amma hagammaatti uummata mufii kiyyaa fedhii keessa koo jiru hawaasa koon fakkaachaa dhufe, waan sagalee fi miira hawaasni koo keessa jiruun mul'isaa dhufe. Sanaaf hundattuu gammadaadha. Sirboota nagammaa hojjedhee kiyya qofa osoo hin taane kanneen namootaa kenneyyuu itti milkaa'eera. Galanni Rabbi tokkichaaf uummata Oromoof haa ta'u. Ammaaf kan jiru albaman dalagaa jira. Eegan jalqabee naannoo waggaa 3 guuteera. Ammas isumattan jira. Albama kana yeroo isaa amma jala muree dubbachuurra fundurum kana waan an gadhiisu na fakkaata. Yookiin bara yookiin bara dhuftu Rabboon na gargaare. Isatti haala bareedaan buufata maqaa jireenyaa uummanni keenya keessa jiru wal fakkaachaa isa dhiibbachaa itti jirra. Albama koo xumuree eebbisiisee konsartii Oromoo tokko biyya baanee ala jiran kana bira deemee konsartii bareeda qopheessuudha. San booda immoo jireenya ofiitti deebinee jireenya keenya godhudha gabaaltu jira kan bira. Tibbana immoo kanan dhaga'u tumsuma aartii Oromoof gootee, keessayyuu keessattuu immoo sirba kee qeenxee dhiyeenya kilippiidhaan gadi dhiistee "Sadii Obsa" jedhuun wal qabatee ergaa inni dabarsuun irraa ka'uudhaan beekamtiin wayii akkasiif kennamuuf ka'ee, sirni galateeffannaa wayii akkasiif qophaa'uuf ka'ee, waan akkasii wayii dhageenyeerraa, wanta akkasii jiraa? Ee, dhugaadha. Oromoota biyya alaa jiran kana utuu yaada kana qabaayyuu namoonni karaa Birraa Gammadii yookaan itti gaafatamaa Vision Entertainmentii isatu waan akkasii akkasii yaadanii, Oromoon si gargaaruu barbaada, namoota baay'eerraa odeeffannoo funaannadhee si gaafachuu barbaadeeni. Akkamii jimamaadha naan jedhee na gaafatee ture. Halkanii istiidiyoon ture. Hammeenya maal qabaa, ammaafoo milkoofni too dur ta'e sodaanna. Egaa wanti gooniif wanti ta'e wal simatee sirriidha nuti jechuudha. Kanaafuu rakkoo hin qabu. Garuu bifti ittiin gargaaran murteessaa ta'uu qaba. Kana irratti walii galuu ta'uu qaba jennee isaanisidha. Namoonni baay'een akkasii yaadanii gammachuudhuma milkaa'ina sirbichaa wajjin wal qabatee miira isaanii karaa itti ibsanii kana yaadan na fakkaata. Anis gammadaadha, natti toleera. Itti deemaa jiru. Egaa bu'aa waan dhufumoo waan walumaan ilaallata. Waa'ee kee immoo, waa'ee dhuunfaa keetii, ati eessatti dhalattee, eessatti guddattee, eessatti barattee? Waa'ee maatii keetii, maatii qabdaa kan jedhu dhumarratti gaggabaabsiitti naa dabali. Ani kan hin dhaladhe godina Kibba Lixa Shawaa, aanaa Sanqallee, Dooyyoo Qooraa Sanqallee jedhamtutti dhaladhee, kan kutaa 1 kaasee baradhe immoo Tullu Boollootti, mana barumsaa Federaalii Goorgis Diinagdee jedhamu, Qusee Diinagdeen beektu. Isaan moggaa elementariin keenya achitti baradhee, iskuulis achumatti xumuree gara Jimmaa deeme. Achi dhufee gaafa ogummaa uummanni keessa jiru keessa jira. Waggaa 1 kan inni sirna mootummaa Wayyaanii jalatti aadaa fi turizimii magaalaa Sabbataatti qacaramee waggaa 1 dalage. San booda qabsoo uummata keenyatti makamnee nuti sigaa ogummaa keenya sagalee ta'aa turre, hagammaatti sun keessa jirra. Amma madda yeroo sana kaas immoo hiriyaa koo na wajjin guddatte, jaalallee koo na faana guddatte wajjin bultii horadhee abbaa ijoollee sadiiti. Hedduu ulfaadhu, yeroo gaarii siif haa ta'u. Fayyaa ta'a.